jechi sillaasee jedhamu macaafa qulqulluu keessatti gonkumaa hin argamu. Macaafa qulqulluu keessatti bakka jedhameet barreeffamee jira. Faarfannaa 84 lakkoofsa 6 irratti bakka iddoo jedhamutti burqaan bishaanillee ni jira. Macaafa warra kiristaanaa keessatti dubbata. Faarfannaa 84 lakkoofsa 6 irratti iddoo bakkaa jedhamu sanitti bakka hajjiillee itti godhan jedha. Biyyatti ba'uun nurra jiru isin asin nurraa baadhattanii jazaakumullah khayr ilaallu isiniin jedha. Waa'ee makkaa dubbachuudhaaf obboleeyyan keenna makka jechaanii fi bakka jechaan tokko. Macaafa qulqulluu keessatti bakka jedhameet barreeffamee jira. Faarfannaa 84 lakkoofsa 6 irratti bakka iddoo jedhamutti burqaan bishaanillee ni jira. Macaafa warra kiristaanaa keessatti dubbata. Faarfannaa 84 lakkoofsa 6 irratti iddoo bakkaa jedhamu sanitti bakka hajjiillee itti godhan jedha. Bakkaan ammas quraana keessatti illee al tokko qofa dubbatamtee jirti. Inna awwala beeytin wudi'a linnaas lallazi bibakkati mubaaraka. Manni duraanii kanamaaf itti waaqeffatamuuf godhame isa bakkatti argamu. Makkaa miti beeka isa bakkatti. Bakkaan macaafa qulqulluu keessatti illee al tokko quraana keessatti illee al tokko dubbatamteerti. Tokko kan isin himu isa. Inni lammaffaan makkaan jiddugala addunyaati. Saayinsiin ammayyaan ji'ooloojiin ji'oogiraafiin mirkaneessee saayintistoonni addunyaa tana bakka lamatti qoodanii jiran. Addunyaa mooftuu addunyaa haarawa. Addunyaa mooftuun Awurooppaa, Eeshiyaa fi Afrikaadha. Makkaan addunyaa mooftuu tana irraa kiiloomeetira 8,000 fagaatti. Addunyaa mooftuu Afrikaa fi Awurooppaa fi Eeshiyaa caafii ga'uudhaaf kiiloomeetira 8,000. Addunyaa haarofti ammoo Ameerikaa kaabaa, Ameerikaa kibbaa fi Awustiraaliyaan caafii isaaniiti haga makkaa yoo bikkan kiiloomeetira 13,000. Kanaafuu sarkilii lamatu jira. Sarkiliin tokko raadiyeeshiin isaa kiiloomeetira 8,000. Addunyaa mooftuu the old world the new world jedhanii addunyaa bakka lama qoodanii jiran. Jiddugala addunyaati. Inni biraa yeroo ammaa kana ustaas Googildaan jedhan biyyatti. Duratti obboleeyyan keenya keessatti konkolaataa keessatti waliin haasa'aa dhufne namni Googilii fayyadamu yoo hin jirre hin dubbadhu jedhee ture. Kanaaf moobaayilota keessan baaftanii Googilii seentanii seerchii gootan amma. Maal seerchii goon? Seenaa ka? Nam tokkoon seenne. Nam tokkoon seenne. In the word Bible mentioned in the Bible jedhaa seenaa. Jechi macaafa qulqulluu jedhamu afaan arabaatiin illee yoo seentan jechi macaafa qulqulluu jedhamu macaafa qulqulluu keessa jira jettanii yoo Googilii gaafattan Googiliin maal jedha beektani? Hin jiru jedha. Isa dudda irratti barreeffame the holy Bible Qiddus Qur'aan jedhamu malee tekstii irraa jalqaba irraa hanga xumuratti afaan ingiliffaatiin illee afaan amaaraatiin illee matsaaf quddus ka jedhu yookaan ammoo baayibil ka jedhu baayibilii keessa hin jiru. Hin jira yoo jettan minaalbaata warri afaan oromoo waan fooyyessuuf kitaabni booda dhufee ka dura jirullee waan fooyyessaa deemuuf ka afaan oromoo qofa iddoo takka dubbatee jira. Ka warri biraa waan biraatiin hiikkatee saalfatee macaafa qulqulluu jedhe jechaadha. Yeroo tokko magaalaa Adaamaatti akkanumatti utuu dubbadhu har'a imaamtichaayyuu quraanni har'a galee jedhee itti dubbadha. Imaamtichi quraanni har'a galeef maal ka jedhu
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم كجر كن. Woe to those who wrote the book with their hands and say this is from Allah. ወርዮላቸው ለነኛ በገዛ እጃቸው መጽሐፍን ለምጽፉትና ይህ ከአላህ ነው ለምሉት ከጅሩ ኩኒ ተሰት ዱበተመ እንጅሩ በልደት ዱበተመ እንጅሩ አከ ኢሳን ሀርቀ ኡፊቲን በረሰኔ ኪታብን ኩን ረብራ ጀራን ጀች ባይብሊ ጀደሙ ዮ ባይብሊ ከሰት amma nam tokko yoo baaftanii yes or no jettanii googilii keessaa hin baafne hundi keessanuu asuma bultan nam tokko yoo isinii hiike waasii isinii ta'ee isin dhiisisiis is the word Bible mentioned in the Bible ka jedhu yes or no ka jedhu naa deebisa amma googilii biraatti ceedha dafa not search it is the word Bible mentioned in the Bible ka jedhu yes yoo jettan ganaa mormii irra bullaa no jennaan intaat dhumate jecha dafa baasa yes or no yes no the word Bible is not mentioned in the Bible yes jennaan fatanaa keessa nagalchaa jirta sa'aatiin kiyya dhumataa jira dafa is the word Bible mentioned in the Bible jechi Bible jedham dudda irratti kaverii isaa irratti malee shifaanii isaa kanarra holy Bible jedha malee keessa isaatitti Bible hin jedhu akka quraanni ammoo harka 70 ol ani quraana jedhee ufim dafa nam tokko yoo arge hin deem is the word Bible mentioned in the Bible yes or no انتو ارجع مي بس اقرا دبس no or yes يا دبس دقا وإني جدود دقيتني شاب عبد القادر جيتش بايبلي جد أمكوني بايبلي كيستن أرجع مجد أموجانسون تشتى تتيمه نتبر رسيار كاي my name is تشتى السلام مفا is the word Trinity mentioned in the Bible جد أسين أمت تنان إسن هيكا جيتش سلاسة جد أمو مجافة كل كيست قوم كماهن أرجمو barattoota shayaabim leencaa shashamannetti guyyaa tokko waa itti mijedhanii na erganii darasootuma mee afaan oromootiin haa ta'u afaan arabaatiin haa ta'u afaan ingiliffaatiin haa ta'u afaan amaaraatiin haa ta'u gogilii seenaati jechi sillaasee jedhamu macaafa qulqulluu keessa jira jedhaatii gaafadhaa jennaan mucaan olima fuudhee waan jedhe kan maan akka keessan kana afaan ingiliffaallee hin beekne kan maan afaan oromoo qofa beeku jechi sillaasee jedhamu macaafa qulqulluu keessa gonkumaa hin argamuu jedha akka insaayikiloopiidiyaa biriitaanikaa irraa gabaafametti jechi sillaasee jedhamu kun bara akkanaa iddoo akkanaatitti argame malee baayibilii keessa hin jiru isillee itti hojjedhu abba hurry up is the word Trinity Trinity mentioned in the Bible yes or no yes jennaan bulle gana mormi biraa dhiyeessina sanada biraa dhiyeessina no jennaan fixeera inni nu Trinity is the word Trinity mentioned in the Bible yes or no argitanii dura beektammoo kun baasan hin jiru sillaasee ka jedhamu kun ka rabbiin quraana keessa abaare kun لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة ويا الله إنني ورسون وركم ور ربي واسد كيسا توكل ور كفر جري ربي سورة ما إذا كيسا اتماجا إني تمورا ساعتك يعني تفجر من رجلا was Jesus a Christian جد أسينا غوغلي سينا was Jesus a Christian إذا كان سينا community chairperson was Jesus a Christian جد أسينا دفعت was Jesus a Christian
Huh? Jesus was not. A Christian. Singala galera dema bakka. No. Yes, Jannan gana murmi guddag. Wonderful. That's what I mean. I'm saying. Dage fada. What better than imagine? Look. Jesus Kristana mit. Jesus amanta Kristana lein barsim. One jedhu amma linki amma jarri basan kana keessat the term Christianity was developed after Jesus. Haga Jesus gara mana samii olliteen booda jechi Kiristaana jedhamu kun lafarratti uumame malee Jesus Kiristaana illee hin turre Kiristaanummaa illee hin barsiifne.